Hadiisa bareedaa tokko keessatti Rasuulli keenya sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam wal hadiithu muttafaqun alayhi min hadiithi Abii Hurayrata radiyallahu anhu qaal sami'tu Rasuulallahi sallallahu alayhi wa aalihi wa sallam yaquul inna thalathatan min banii Israa'iil jara sadi banii Israa'iil irraa warra ta'e abras tokko qaamni isaa qaama soomiiti baras kan irratti ba'e. Wa aqra, tokko ammoo ka mataa dhuubbaati, nama rifeensa hin qabne jechu. Wa a'ma, takka ammoo ija hin qabu, ballaa. Jara sadeen kanarraahi Rasuulli sallallaahu aleyhi wa aalihi wa sallam nuu dubbatan. Allaahan jalla jalaaluh jara sadeen kana mokkoruu fadhe, gara isaanii malaaykaa sifaa namaatiini itti erge. Yeroo gurbaa qaama soomii bira dhufe, qaama barasaa san bira gizee dhufe, maal je'een? Maal feetaa je'een? Maaltu gama keetitti jaalatamaadhaa jennaan, Lownun hasanun wa jildun hasan je'een. Bifa bareedaa fi qaama bareedaa saniin fadhaa je'een. Haaya, horiirraa hoo gama keetitti maaltu akkaan jaalatamaadhaa je'een. Gurbaan qaama soomii qaama barasaa san maal je'een? Horirraa wanni ana biratti akkaan jaalatamaa gaalaa je'een. Gaala rimaya qabdu, ta garaa qabdu jechu. Isaaf kanneetiti qaama barasa isaa saniis malaaykichi akkunumatti isa haqe, gogaan isaa, kalloon isaa, bifti isaa bareeddutti deebite. Gaalas. Ta garaa qabdu ta baatii kudhanii kanneef. Eeganaa maal je'een? Baarakallaahu laka fiiha, isii tana keessa Rabbiin gaarii turtuu barakaa keessa sii haa kaayuu je'eetiti biraa deeme obboleeyyan keenya. Gurbaa rifeensa dhuubbaa san bira dhufe, ka rifeensa hin qabne. Isattis yeroo dhufu ati hoo gama keetitti maaltu jaalatamaadhaa jennaan, ani Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa rifeensa bareedaa akka naa kannuun fadhaa. Ilmi namaa sababaa dhukkuba kanaatiif na jibbaniiti, kuniis akka narraa deemuun fadhaa. Haaya gama keetitti horiin hoo jaalatamaan maalii jennaan, looniin fadhaa jeen, horiin fadhaa jeen. Yeroo kana rifeensa isaa san qabeetuma harkaan haqeen rifeensi isaa bareedatti deebi'eef. Eeganaa loon baatii 10 garaa qabdu isaafis kannee Rabbiin gaarii turtuu keessa sii haa kaayuu je'ee biraa deeme. Ka ija ballaa sanitti dhufu. Yeroo itti dhufu ati hoo maaltu gama keetitti jaalatamaadha jennaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ija tiyya akka naa deebisuun fadhaa, ilma namaatin itti arguu fadhaa jeen. Horirraa hoo maaltu gama keetitti jaalatamaadha jennaan re'ee tutuutu jaalatamtuudha jeen. Isaafis re'ee garaa qabdu kanneefiiti biraa deeme. Cufni isaanii jaalowwan kiyya ka Islaamaa horii san ni dhalchiifatan. Tokkoofis laga takka gaala guutuu taateef. Kaaniifis laga takka horii, ey bima'anaa loon guutuutu isaaf ta'e. Ka ija hin qabne sanis laga takka guutuu re'ee arkate. Gaafa kaan obboleeyyan kiyya ka Islaamaa malaaykichummaan san. Sifaa isaaniitiin itti dhufe. Eenyutti dhufe dura? Ka qaama soomii san, ka qaama barasaa san, akkuma isatti qaamni isaa barasa ka qabu, qaama isaa ka balfitu kana, akkas ta'eetiti isatti dhufe. Yaa namana, karaa tutuutun natti citee ani haaja, haajamaadhaa. Karaa kanaas biyyaan an dhaquu fadhus Rabbi boodaan. Atiini mee gaaluma takka naa kannii je'een. Na waliin jirtanii? Gaaluma takka naa kannii karaa kiyya akkaan imaltuu itti galuufii jennaanini namtichi qaama soomii kun maal je'een? Wal huquuqu kathiirun je'een. Haqawwan hedduu tutuututu jira. Ani sii kannuu hin danda'uu je'een gaala takka. Hin qabuu je'een obboleeyyan kiyya. Namana namaan si beekuun saha ati arra dura qaamni kee baras qofa ta'ee ilmi namaa itti si jibbuu hin turre eeganaa Rabbiin si dullooms eeganaa Rabbiin qaama bareedaa sii kannee horii sii kannee sin duroomsine jennaanini horii kiyya Rabbiin naan kannine innama ani ammoo horii kana kaniin dhaale kaabirin an kaabirin abbaa kiyya irraa hin dhaale abbaan kiyyaas akaakoo isaatirraa dhaale malee Rabbiin naaf hin kannine jee. Addunyaan fatanaadha isiniin hin jenne? Akkana je'een. Yeroo kana yoo wanni ati jettu kijiba kee tahe, Rabbiin akka duraanitti si haa deebisuu je'ee du'aa'ii itti godhee biraa deeme. Ka lammadaa bira dhaqe. Ka lammadaa san eenyu? Eh? Eh, na waliin jirtan. Akkuma na waliin jiraattanii fi bara. Sallu ala nabi. Ka loonii san bira yeroo dhaquus ka loonii kunis maal je'een? Waanuma ka dur ka duraanii san ka gaalaa san je'een sanuma je'een. Rabbiin naaf hin kennine, anis abbaa kiyya irraa hin dhaale, abbaan kiyyas abbaa isaatirraa hi dhaale, haqowwan hedduudhaa sii kannuu hin danda'u jeen. Yaa boo yoo ati kijibaa kee taate atiis akka duraanii keeti si haa deebisuu jeen isaanis. Eeganaa kam bira dhaqe ka sadaffaa? Ka ija hin qabne san bira dhaqe jechu. Yeroo ka ija hin qabne bira dhaqu san maal jeen? Namana akkanattiin rakkadhe, bakka akkanattiin deema, Rabbi boodaan si malee nama tokko hin qabuuti re'ee takka naa kannii jennaan ka re'ee kun maal je'een? Ani gaafa duraa miskiinaan ture. Rabbiituutun na duroomse, ija hin qabu ture, ija tiyyaas Rabbiituun naa deebise, re'ee tana keessaa ta feete furadhu, ta feete dhiisi je'een. Nama galteef, ka galteefiin sin ja'a bar. Khudh maa shi'it wa da' maa shi'it. Ka feete furadhu, ka feete lakkisii je'een. Yeroo kana ani malaykaadhaa je'een. Rabbiituutu isin mokkoree gama keessanitti na ergee saahibban lamaan keetirratti dallanee jira, atirraa ammoo jaalatee jiraa je'een. Warra Rabbiin isin irraa jaalate Rabbi isin haa taasisu. Fatanaadhaa isiniin hin jenne. Hammam fadhe halkan dheeratu. Bari'uun isaa waa hin oolle. Addunyaan tun hamma feete guddattu, isiin tun haqiira, waa xiqqoodha. Umriin teenya hamma feete dheerattu, qabrii seenuun keenya waa hin oolamne. Addunyaa tultullaa rakhishni tun jaalowwan kiyya ka Islaamaa akka nun dagneen siin ja'a bar.